Kanuma jettanii sigimoodhaa kaatanii Jimmaan na bira dhuftanii. Kanumaa fi wallaahi waa biraan jiru. Amma akkam jirtu? Fayyaadha. Maal taatanii dhuftanii mee? Mucaa tokkotu na jalaa Liibiyaa irratti qabanii kunoo na jalaa galgalantumu ganamantumu ammallee daqiiqaa kana keessallee rukutanii ajjeessaa jiru. Gandaa na jalaa rukutanii ajjeessaa jiru kanaa jedheeta. Eessatti? Liibiyaa. Eessaa dhuftan isin? Sigimoo. Sigimoodhaa dhuftanii? Yoom deeme mucaan keessan? Mucaan koo gara ji'a afuriif fo'i. Erga deeme immoo? Maal jedhanii warri rukutaa jiran kun? Jabaadhuu birrii fidii jedhanii na gaafatanii, ani immoo aqimiin qabu, abbaan qabu mucaan. Mucaan kun siluma makiinaarra hojjeteetiyyi na tajaajila ture. Amma immoo kun achitti na jalaa qabanii na jalaa ajjeesaa jiru. Gatii kanaatiif rabbumaan isinitti haa ta'u, na gargaaraa jedhee ta mucaa kana lubbuu sana hambisaa jedhee tan isinitti deeme. Hin rukutaanii jiru? Hin rukutaaru ammallee. Maal isinitti dawwalanii, birrii yoo galchitan malee maal goona jedhan? Birrii galchinaan nan baasa. Yoo galchuu baattanoo? In ajjeefnaa, maaloo goonaa. Si jalaa ajjeefnaa. Kana immoo kana godhaniiti intina irratti na agarsiisanii, ganamas galgalas guyyaas bakka qalbii koo garaa koo na gubanii, hin nyaadhu nugu, qanii 5 narraa kutani nyaata jedhee himataa. Ani immoo wallahi qanii meeqa utuun hin nyaatin nan bulaan, akka kanaan isiidhaa jetti cinqamuu nyaadhaan jedha. Kanaaf tokko adaraa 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 isinitti haa ta'u jedheetan iyyii kanarratti dhufee kun aduu keessatti cinqamaaru. Akkanuma jettanii sigimoodhaa kaatanii Jimmaan na bira dhuftanii? Wallaahi. Kanumaa fi wallaahi. Maqaa mucaa keessan eenyu jedhama? Anwaar Shukur jedhama. Obboleewwan, akkam jirtu? Haati keenya kun egaa kiiloomeetira dheeraa Sigimoodhaa kaanii, umurii kana yoo xiqqaate umuriin isaanii waggaa 60 ta'a. Ilmoo isaaniitu biyya Liibiyaa keessatti duuriyyeen qabdee dararaa jirti. Birrii fiddan malee nan ajjeesa jedhaanii jirti. Adaraa namni isin rabbi isinii laaffise akkaawuntii haadha kana irratti waan dandeessan gargaartanii ilmoo isaanii kana du'arraa akka baraartan amaanaa isiniin jechuun barbaada. Gargaaraa, har'umaa kaasaati. Namoonni gargaaruu hin dandeenye viidiyoo isaanii kana share gochuudhaan namoonni akka gargaaran taasisaa, amaanaa isiniin jedha.